deemsa kee kanatti itti walii siin galu. Anis siin deema ani musii waliin hin jira deemsa kanatti walii galta tana. Tole itti yaadina. Taa'ee kottuuti eessa naa deemuuf? Armi sitti mee ani deemsa kanatti tasa itti waliin galu morma kollaadha malee. Sii galee ani eessayyuu hin deemu. An kanan siin jedhu garuu fi amma dhuguma hiriyoota keessi mararraa immoo jaalaluma obbo Gaarummaadha nama kana si maraachu. Qorichaa si tuqee inni garuu? Obbo Gaarummaa jettee? Obbo Gaarummaa qorichaa si tuqee yoo ta'e natti himi. Namticha kanaaf jettee immoo dhimma nama raachituuf hin qabaatiin. Jecha amma dubbatti kanatti baay'een gadi amma iyyuurra deebiisitti maa ani deemsa keetti itti waliin galu si waliin jireenya isa malee. Akkasii? Waama fedheef iyyuuti deemi hiriyoota keetti nagaadhaa amma shanyii kee immoo deemee mana barumsaadhaa sii baasa. Hin ilaalla. Hoo. Waa raajii man dhagaa. Dungoomatu jechoota kana dudubbatamu seexana keessa galee amma kana lafaan labsiisa. Mucaa walitti ija koon ilaalledha. Hiriyoota isheefumaa miti. Jaalalichuma nama sanaatu qabeenyaan hamma kana na rakkisti malee. Lakki nagaaf immoo akkasiin godhattu waaqayyo nagaa godhu malee. Hanuutuun hima haadha koof abbaa koo dhageera ta'eeti. Amma kana waan kanarra bu'e amma kanarra rakkadhu. Anu yoona kana akkuma dhala namaa akkuma hiriyoota koo baradhe iddoo guddaan jira. Maal waaqa koo mucaa kana maalan godhe? Isheenis waan ani irra bu'e kanarra mukaan irra bu'e irra mabuuti. Yaa rabbatumti nagaa buusi hawaanan jedhu qabu. Deemuun keenya garuu dirqama. Dirqama dungoo inuma deemna. Qophaa'e. Of course. Sinubadha. I understand. It's okay. Akkam beektaa amma shanyii mana barumsaa ishee waan hundaa xuxummuriitu qarshii barbaachisu ni erga wanta konkolaataadhaaf sinii ta'uu daandiidhaaf wanta sin barbaachisu hundumaan isiniifan erga lakkoomsa akkaawuntii kee tekist naa goota sin erga rakkoon qabu waan hundumaa ani xumureera waan ta'eef hayyee waan tokkotti hin dhiphatin Anu obboleessa keetu hin jirumoo hin dhiphatii waan tokko kanaaf yammati dafii tariifachiisaadhaan akkaawuntii kee fi darbee immoo kiliraansii wanta isheen ittiin mana barumsaarraa gara mana barumsaatti darbitu sun jira miti isa fudhadhaati kottaa akkaawuntii immoo naaf ergi tiraanspoortii kan si ta'u ammuman si galcha qarshii rakkoon qabu waa tokko hin dhiphatin ammuman galcha hayyee sin eegaa. Thank you. Bye. Dungo. Armi. Mali. Kottu taa'ime? Kottu as taa'e. Uffata kee badaata as taa'e. Sin dhiisnee ammayyuu mataa. Maadaree fuulli kee. Amaanti. Jireenya kee erga yoomii faallaa ta'uu jalqabee? Erga gaafati waa'ee obboleessi kee dhufee natti deemtu. Isa dhiise. Dur yeroon gaddu situ kolfa koo barbaada. Amma koo fuula kee irraa gammachuu nan dhabeem gadda malee. Armi sitti akkan gaddutti waan hin barbaanne natti. Amma sadhiisi. Arras naa bilbileera. Torban kana keessa akka deemnus natti meera. Murteessee jala muree. Hiriyoota kee argattee nagaatti dhaammatteettaa? Lakki tokko isaaniyyuu argachuu hin dandeenye. Wabiinis immoo mana barnootaa hin jiru. Abdiinis hin jiru. Armi akkamitti har'a kaatee murteessitee haati akkamitti kun hiriyoota koo waan meeqa waliin dabarsituu hin argin akkamitti akkan deemu murteessite. Tolaatoo bakka koo guyyaa adimee akkamitti hiriyoota waan meeqa wajjin dabarsi gaafa gadda koo gaddanii gaafa gammachuu koo gammadanii na duukaa akkas ta'anii akkamitti hin argin deemu. Barsiisaa kollee nagarree bararu.
An dhugaa deemsi kun natti tolaan jiru. Dungo. Ani yaadaanis gochaanis si duukaa dhiphadhee. Akka namaatti illee seeraan sin deemu. Utuu rakkadhu daandii irratti hin deemu si deemu. Hiriyoonni kee rakkinan arge kana si duukaa arganiiru waan an ta'e siif ta'aniiru. Arrabaan rakkatanii gochaan miti. Lakki harmi Yaadaan ani miti. hiriyoota arrabaan na duukaa rakkatanii hin qabu. Hiriyoota gochaan karaa hundumaa na cina dhaabbatanii qaba malee akka xiqqaasoftu kana miti. Hiriyoonni kee mana siif ta'u, hiriyoonni kee nyaata siif ta'u. Kanaafuu Kanaafuu naan hin deemna jecha harta. Dirqamadha. Hiriyoonni kee mana nuuf hin ta'an, nyaata nuuf hin ta'an, uffata nuuf hin ta'an. Arra gaafa lafti nu bari'uuf jettu moo akkamitti waan akkasii gaddeebistee yaaddati? Harmee garuu Garuu naan sababa keetiin kan hin deemaa gammachuu kunis akka hin dhabaa sifatu. Gammachuun bara baay'ee wanti dadhabee fidachaa jiru gammachuu kana jalaa balleessaa. Ana si deemee naan gammachuu tokko iyyuu hin qabu. Sababni isaa immoo si Dungoo. Tarii immoo sitti tolinnaan warra har'a itti isaaniin faarsitu kana dagachuu dandeessa. Tarii immoo sitti hammaatinnaan gaabbuu dandeessa. Anaanis na gaabbisiisuu dandeessa. seenaa wal biraa dagatamu hin qabnu nuti hiriyyoo tokkotti. Tole akkas taanaan ankoo dagatamaare. Oolmaan haadhaan dagatamu. Haadhadhaam. Harmi yaadatamti yeroon itti waan hin taane murteessee nama sana waliin gaa'ela dhaabbachuuf ture. Akkamitti akka hiriyoonni kun duukaa cabanii baay'ee dhiphachaa turan. Kana seenaa dagatamu wal biraa qabna jettee yaaddaa? Dhugaadha isaan hiriyyoo tokko osoo hin taane obbolaan kooti. Garaa tokko keessaan baanu yoo ta'e iyyuu isaan anaa fi obbolaan koo warra dhugaati. Malee isaan anaa fi hiriyyoo tokko hin akkamitti osoon akkasiin isaan jaalladhu isaan akkasina jaallatanii akkamitti akkan dhiibsee deemu goota harma. Harmi akkamitti nama har'a dhufeen kaatee hiriyyoo tokko jijjiirtaati. Jaalladhee miti. Haalan keessa jirutu na dirqamsiisa. Waanan jaalladhee godhaa sitti fakkaate. Toleesh yeroo muraasa naa laatu hiriyyoo tokko waliin wal argee taphadhee hojjaan tokko duukaa isaanii gammachuudhaan akkan dabarsu yeroo muraasa akkatti naa laatu hin barbaadu. Dafaa kottaa jedheera. Torban kana qofa nuuf laata. Dungoo yoo nuu darbee wanti hundumtummoo nuu sirrate dhugaadha siifan eeyyamu. Dhuftee isaan dubbisa. Adaraa giiftii kun yaaddessi. Ani utuun jalqaba gorsaadha koo abbaa koo dhageera ta'e. Rakkina narra keessa jiru kana keessa hin galuun ture. Maaloo dungoo na dhagee. Yoo mana dhageesse immoo siif wayi. Hiriyoonni koo yeroo sana na duukaarra si jaallanna siif duuna naan jechaa turan. Abbaa keerraa kaasee eenyuyyuu arra lafa hin jiru hin beekan. Obboleessi koo immoo ani dhiiga isaati. Lafa lixu lixee lafa barbaade deemee rakkina meeqaan bilbila koo argatee naaf bilbileera. Hiriyoonni koo arra lafa hin jiru hin beekan. Akkasuma hiriyoonni kee immoo boorsi gatu, si dagatu, si irraanfatu. Atis akkasuma. Ani lama hiriyoonni koo jiran hin beeku. Akkuma obboleessi kee dhufee si fudhadhaa qabeenya waan hundumaa jira jedha. Akkasuma abbaan kun guyyaa tokko dhufuu danda'a. Isa immoo akkamitti akkasumatti nutti himuu dandeessaa? Argitee miti jechaan si dubbadhee waan jettee naa deebisuu hin qabdu. Arra garuu obboleessi kee dhufnaanii hiriyyoo tokko obboleessa keetti madaaltee hiriyyoo tokko waliin haddana baasaa jirti. Gaafa abbaan kun dhufee dhala godha jedhee obboleessa kee waliin immoo akkamitti haddana baasuu dandeessa? Naaf deebisi kaa harmee maaliif natti hin dubbattu? Agartee miti gaafa hiriyyoo tokko irraa haddana baasuuf jettee garuu obboleessa keetti nageessuuf jettu anis akkasuma jechuun dubbatu hin qabu. Sababni hiriyyoo tokko baay'ee waan hin jaalladhuuf. Dhugaa dharmee gammachuu kana jalaa balleessite baay'ee sitti gaddee. Garuu immoo haa ta'u hiriyyoo tokko waliin wal argee akkan taphadhuuf yeroo akka tanaa laatu hin barbaadu. Moo maaltu keessa jira mijaa'aa? Harmi maaliif qofa haasoftaa? Lakki yaadumadha. Yaadumadha. Qofaan
itti yaadu hiriyoota koo waliin yeroo akka itti naalaattu hin barbaadu. Sanarrattuu barsiisaa koo arguu baay'een barbaada. Amma an deemuu qabu. Itti yaadiitiin itti. Mucaan kun nagaadhaa yookiin isheenis rakkina kan biraan mataan yaadee waaqa keessan mataa. Amma immoo kara kanaanaa dhufee qorumsa. Egaa namas fala biraan qabu. Yookaan na fudhadhu yookaan ishee fudhadhu. Dhala koo irratti illee karadhee hin beeku. Tokko keenya baafachiisa. Warraa jedhe. Yoo lubbuun keenya dheerate xinnoo ishee turre waama dinqii dhageenya. Silaa umurii koo kana waan baay'ee argeera. Abbaa koo maal nama keessaa haasa'amu kana isheematu uumee haasa'a. Bakki kana yooma nama gorse ta'e malee dhugaadha mucaan kun kana waan kana haasoftuu natti hin fakkaatu. Kana isheen hin haasoftu abada. Ay nagaadha. Kaan. Jirta. Nagaa keetii. Taa'uun eeyyamaadha. Taa'uu dandeessa. Okay. Maaliif maal taatee gadditee jirta? Fuulli kee sirrii miti. Eeyyee sirrii miti. Hiriyoota koo barbaachan dhufee hiriyoota koo argachuu hin dandeenye. Barsiisaa lammis barbaadeen ture. Isas argachuu hin dandeenye. Kanaafin taa'ee gaddaara. An biyya kanaa deemaa jira. Sanyii baafachuun dhufe. Sanarrattuu hiriyoota koos barsiisaa lammis barbaadaan ture. Garuu immoo argachuu hin dandeenye. Maal eessa deemuuf yaaddee turte? Ani kun yeroo baay'ee sitti dhiyaachuuf nan yaada. Sitti dhiyaachuudhaaf yaaddee gochaan ture. Garuu fuulli kee sirrii miti yeroo baay'ee jechuudha. Eessa deemuuf ati barbaaddeeti? Eeyyee durasuma turre amma garuu manaan waan deemaa jirruuf jedheenii sanyii baafachuu dhufe. Armee koo bakka biraa deemaa anis immoo ishee biraa hafuu hin dandeenye. Jaaladheetu hin ta'in dirqamaan na fuutee deemaa deemsi koos natti hin tolu. Kanaaf hiriyoota koof barsiisaa barbaachan garuu barsiisaa sanas argachuu hin dandeenye. Biyya kana deemuuf yaaddee turte? Eeyyee deemaa jira. Dhiisi biyya kana hin deemini. Barsiisaa ta'e barbaanneetu sitti himna. Ijoollee hiriyoota keessoo ta'e si barbaannee sitti himna. Tole sammuu bakka hin dhiphatin ishee barsiisaa sin dubbisiisa sin quunnamsiisa. Ati na jalaan dhiphatin. Okay? Tole haa ta'u galatu. Tole ishee. Akkamii nagaa jira? Nagaa. Jirta. Jira. Maal taate fuulli kee sirrii miti? Eeyyee fuulli koo sirrii miti. Wayii xiqqoo na mudatee jira kanaaf. Biyyee dhageen ture. Falminatti mee ture. Mee taa'e naasuma. Tole nora Amma maal barbaaddee turte? barsiisaa ani mana barnootaa jiraachaa jira. Biyya kanaas immoo deemaa jira. Kanaafuu barsiisaa lammii barbaadeen ture. Isas argachuu hin dandeenye. Hiriyoota koo waliin wal qunnamee nagaatti dhaamuuf hin ture. Isaaniinis immoo argachuu hin dandeenye. Ergan isiniin argadhe immoo sanyii koo akkasiin naalaattan hin barbaadu. Garuu maaliif kanatti biyya kanaa ba'uu barbaadde? Rakkoo jira? Eeyyee haala jireenyaa kana duras beektu mitiiree armeen kun immoo kanaaf asii deemaa jirti waan ta'eef armeen kun biraa immoo hafuu hin dandeenye. Fedhee asii deemuu hin qabun ture. Armeen kun waan na dirqisiistee jirtuuf immoo ishee gaddisiisuu hin barbaanne. Kanaaf hin deemaa. Jabaadha barnoota barattuu qaxalee jalqabee immoo barattoota yeroo kanarraa addadha. Kanaaf yoo jabaattee kaayyoo asitti raawwataa turteef sana akkati galmaan geessistu abdii hin qabu. Armee keessanas immoo akka tuttuubdu abdii hin qabu. Tole barsiisaa galatoomaa dhugaa naaf jiraadha. Isin barsiisaa kutuun ta'iniif bakka hin gaddeetti na jajjabeessaa turtan. Isin abbaa koo obboleessa koo waan hundumaa naaf taatan. Kanaafuu asumaan hedduu isin galateeffachuun barbaada. Rakkoo hin qabu. Kun galataa gaas maras miti. Ati jabaachuu qofa. Ati jabina kanaan akka ati ofii keessa maatii keefis taatee biyya keessa akka tajaajiltu abdii guddaa hin qabu. Amilee amma ittiin adeemtu kanaa yoo adeemte iddoo guddaa geessa. Kanaaf yoo jabaadhu haalli hundumtuu mataa akkasiin cabsine.
agartee taa warqiin gaafa biyyoo keessa ture gatiin qabu ture. Garuu wantoota adeemsa keessa isaa malu gaafa darbu hundumaa agartee gati jabeessa ta'ee gurgurama. Nama hunda biratti jaallatama barbaadamas. Kanaafiyyuu akkas cimtuu jabaattuu kaametti akka taatu barbaada. Jabaadhu amma kee deemen sii baasa. Galatoomaa. Oh my god. Maloodha. Anadhaani fayyaa kooti. Akkam? Maaloo. Eessa jirti daa'imni kee? Kunoo ishee kana. Kottu dubbisi Dungoo. Eessuma kee? Dungoo. Kottu na dubbisime. Eessuma keedhaani kottu. Kottu kaabboleessa kun gaddisiisini. Akkam? Nagaa kooti. Xinnoo dadhabdeetidha. Karaa matu ishee butuchi waan biraa miti. Ati nagaa kee deemini. Nagaa gootan. Maaloo. Nagaa gootan. Akkam? Simadha amma kun. Anuma. Amma dhuguma kun ijaan si arge. Nagaa kooti. Galata Rabbi. Hin deemnam. Mana isinitti agarsiisa hin deemnam. Tole. Kottu maaloo Dungoo. Mooraan kun guutummaan kan keessatti waan tokko hin dhiphatina. Wanta isin barbaachisu hundumaa isinii guuteen jira waan ta'eef manni guutummaan isaa waan barbaachisu guutummaatti teessuma yoo barbaaddan, siree irra ciisamu yoo barbaaddan, bakka nyaata itti qopheeffattan kan istaandaardii isaa eeggate, bakka shaaworii istaandaardii isaa eeggate waan hundumaan guutuudha waan ta'eef kan keessanidha. Qabeenyummaa kana dabarsee isiniif kenneera kan keessanidha. Si barbaachatti kanan jooraa ture bu'aa isaa har'a agarra. Qabeenyi kun guutummaan kan kedhaa bagan si argadhee obboleetti koo bagan argadhe malee kanaa booddeetti waa tokko dhiphattu waan hundumaa natu siif guuta waan ta'eef mana kana keessa immoo namoota kireeffatan hunduma kontirool gootee hooggantee keessa jiraattaa jirti. Waaqumtuu umurii kee naaf haa dheeressu waanan jedhu hin qabu. Naa jiraa. Rakkoon obbolummaa irraa kan irraa eegamudha. Obboleessi obboleettiidhaaf waan akkasii yoo godhe kun baay'ee xiqqoodha. Siif baay'ee xiqqoodha. Lakki kun xinnoo miti. Waanan arge waanan beekuu fi naaf waan guddaadha. Jeennatan galin jedha malee ani biyya lafaa keessan jira jechuun natti ulfaata. Yaa rakkoon qabu. Gara fuulduraayyuu waan baay'een si gochuuf jira gana. Gara fuulduraayyuu waan baay'een si gochuuf. Sababiin isaayyuu obbolummaan koo yoomii fire. Nama guddaa ta'uun koo yoomii fire. Kun sitti xiqqaata waan ta'eef waan xiqqoodha kun. Atis immoo barnoota kee akka gaariitti baratta. Yuunifoormiin kee hin bitama. Mana barumsaa istaandaardii isaa eeggatetti baratta. Sichitti waan ta'eef kaffaltii mana barumsaa kan waggaa tokko cufee hin deeman. Ishee tole. Kan mootummaa matti yoo baratte iyyuu maaliin ta'a? Kan dhuunfaatti mana barumsaa istaandaardii isaa eeggatetti baratte kanaafuu. Mana barumsaa istaandaardii isaa eeggatee waan hundumaadhaan guutuu kan ta'etti baratte. Isin garuu akkamitti garaa narraan kutan? Maaliif hin garaa sirraa? Obboleetti koo miti ati? Obboleetti irraa akkamitti garaa kutama? Haadhoo garaa tokko baate irra. Anu waan garaa manarraa kutattan na dhiistan na dagattan natti fakkaata malee amma kana naa dhiphatu godhe guyyaa tokko yaadeen beeku. Akkana miti. Akkana miti. An tokko garuu waan si gaafadhu. Amma yoona kana ibsatutti ala jiraachuutiin sitti dhaga'ame naan. Harmee.
Ani Kana gaa adeemsuu hin dandeessaa? eenyu akkami beektaa mucaa? Iskoolaariidhaan kan hin deeme. Barnoota irratti hin jiru carraa biyya alaa argadhe iskoolaariidhaan kan hin deeme. Obbolaan kee warri kaanuu eessa deemanidha? Ala jiraachuun keessa isinitti mul'ateenyaan kan dhuftanii biyya keessatti dhalannee guddanne keessaati nu baastanii. Harmee obbolaan kee warri kaanuu eessa deeman? Moo har'a maaltu argameennaan akka kanatti nu barbaacha mana kana fakkaatu dhuftee nu laatti. Jireenya gammachuutti jiraachaa ture. Dhuftee kunoo jireenya gaddaan gootii na guutte. Jireenyaan kolfee hiriyoota duukaa taphadhu amma gara kolfee taphachaa tuuti yaadu namatti ulfaachaa. Kana kan qabu immoo siif harmee kooti gammachuu kuna jalaati hawwaaltan. Harmee! Ilaa akkam beektaa? Ani yeroon biyya hambaa turetti kanan biyya kanaa deemes iskoolaariidhaan carraa barnootaa argadheetan barumsa irratti hin jiru hin deeme. Yeroon deemee achi jirutti immoo waa'een haadha keetii, waa'een obboleettii koo, waa'een kee yaada koo keessaa guyyaa tokko badee hin beeku. Yeroo hunda yeroo maran dhiphadha waa'ee keessatti. Yeroo maran dhiphadha. Maarree kanaafi. Garuu immoo haalli jireenyaa, haalli hojii achi baay'ee biizii na godha. Baay'ee biizii waan inni na godhuufan amma gara boqonnaatti waan dhufee fi biyya galee ishees barbaadee siinis argadhee. Dhiisa daraa gooftaa kootti hin qabamiin ati ijoollummaa tokko isaa sobsiisaas hin qabamiin. Rakkoon qabu gaa wanti hundumtuu wal qixxaataa deema. Teenyaas of namni mana gallee mana isin keessa jiraatan isin agarsiisa. Mana gallee. Wala gara jedhee abdii horatee haala duraan keessa turre sanan beektaa. Haala maatiin keessa ture sanan beektaa. Abbaan keenya illee baay'ee sitti gadde, maatiin guutuun baay'ee sitti gaddanii, anillee baay'een sitti gadde ture. Haa ta'uti garuu erganii carraa barnootaa sana argadhee qabxii bareedaa fidee carraa barnootaa sana argadhee gara biyya hambaa deemee achi taa'ee guyyaa tokko si dagadhee hin beeku. Yeroo hundan si yaadadha. Guyyaa tokko akkan dhufee qaamaan si argee haala ati keessa jirtu hubachuu danda'u nan hawwan ture. Guyyichi sarradha. Waaqaaf haa galatu wal agarreerra. Hamma tokko wantan karoorse wantan yaade sun naa milkaa'eera jedheen abdii qaba. Ani dhiphachaan ture yoon sin jedhee hin xiqqaata. Baay'ee humnaa ol amma yaadamuu hin dandeenye ol baay'ee dhiphachaan ture. Egaan biyya hambaan beekta. Namoonni achi jiraatan firiideemii hin qabanii. Akka garaa kee namaa bilbiluu hin dandeessu. Akka garaa kee yeroo itti maatii yaafattu hin qabdu. Sababiin isaayyuu hojiitu baay'ee biizii nama godha waan ta'eefidha. Kanaaf malee si dagadhee miti. Si irraanfadhee miti. Obboleettii koo irraanfadhee utuu hin taane haalli jiru naamni jenneefan har'a ga'ee si barbaachuu dhufe. Amma immoo kunooti mana kana fakkaatu, jireenya kana fakkaatu, waan hundumaa guutuu kan ta'e sin badhaasee hin deemaa. Karaa mana barumsaas haa ta'u, karaa jireenya mana keessaas haa ta'u, ani waan hundumaa sinifan guutaa. Waa tokkoon dhiphattanii sichitti. Inni kun akkuma jirutti ta'ee mee waan si gaafadha ati akkamii haala akkamii keessa jirtam? Haalli kee akkami? Haala akkamii keessa jirta? Akkamiin turte mee natti himi? Kolli baay'ee ulfaata. Baay'ee waan namatti haasa'anis waan haasa'amee dhumes. Ani erga gaafa manaa ba'ee rakkee jireenya naaf hin taane. Erga manaa ba'eetiin waan hundumtuu naaf ta'e. Gorsi haati koo, gorsi abbaa koo, gorsi obboleessa hangafaa. Erga manaa ba'ee waan hundumtuu naaf ta'e. Gaabbus deeffachuu hin dandeenye. Karaa masheenaaf darba jedheen abdadhee taa'aa jira. Waan tokko garuu imimmaan yeroo hundaa buusee waaqa fira siin naaf kaase. Kolli baay'ee uffata. Haa ta'u homaa miti. Darbeera wanti hundumtuu darbeera waan ta'eef si'achitti ani jira.